Karaa biraatiin dhufte. Karaa Laa. biraatiin dhufne waanuma. Ammas waan biraa takka waan isin jiru hin qabu. Obboleettii tiyya kabajaadhaan ka'ii narraa deemi. An akka feete na ariitus numaan dhufaa, garuu sirraa hin deema, rakkoon qabu ani. Arroo maaltu si fide? Awwalii na fide ati itti yaadne dubbiin siin jedhe. Maali gaa wanni itti yaadu? Itti yaadneeti. Maaliin itti yaadu? Ammaanii siin jeessu biraa deeme. Waa'ee ati numa dhuftee. Bar sitti hime, bar kalee sitti himeemi. Isa mana keetti dhiiftee mana kanatti natti hin deebini siin jenne moo siin hin jenne? An ammaan tana ka akka nama gartee isaa fi sii fi isa jidduu fideetiin amma isa dhufuu deema, beeytee fiduuf hin deema mana Maaf kana. fiddee hin dhuftu? Niin fidaree, ammallee itti yaaddee hunoon lolu jirta, maa dhuftan ajaju jirta tooyi. Bar wooma si fideen dhibe, wanna dhibee baran. Isa achi dhiifattee dubbiin afaanii baasuu deemta moo, dubbiin afaanii baafteeti itti isa geessuu deemta moo, miknaanuma si fidee Amma kun maali? Abbaan mana keetii akkam sin jechuu jira ni beeyta. Ayyoonii fi isiin gartee inti ilmoon nu jidduu jira. Yoo isiin nagayaan na dhiifte isii wajji jiraachuun hin barbaada. Immoo silaa isii duraanuu jibbaa qabaadhe gaxariyeetiin ta biraa fuudha. Waan ilmoon nu jidduu jirtuu fi ammallee haadha mana kiyyaan hin jaaladha sin jechuu jira. Ammaa ati mee maal jetta? Mee asirratti itti yaadii, ani akkalees sii himee deeme. Laa jaalatee qabaate haala ussaalan haadha mana kiyyaa nan jennaan, abbaa mana kiyyaa bultii bareedduu waliin jiran deemee na dubbataa, mana namaa taa'ee achii nama natti ergaa, abbaa mana naan ta'u. Arraas borus abbaa mana naan ta'u. Siif ta'a, abbaa manaa sii ta'u jira, maaliif siin taane kunoo. Haayi. Ati maaf akkan loltee sinsinnooytaa miti, qabbanaahi mallee lolinii siitu jira. Abbaa mana keetiitii dhugaadha, ilmoo sirraa qabee ammallee sin Ilmoo narraa qabaatoo re, ilmoo narraa qabaatoo. Kaani kan bira deemee, kaani kan bira deemee na haasawa. Yaa mitiyyoo, akkana hin ta'in, mucaan ammallee silaa bar siin jee silaa ilmoo irraa qabaatu baadhe ala gaxariyeetiin ta biraa fuudhaa. Areemeetiin jira ammaas, eenyu yoomiin mana jiraanti? Yoomiin Manni mana kan jira? jirtu sun manuma keetii, manuma kana jirtaa mire. Amma inni ammallee manuma kee jira. Achi jira, amma bilbilaan hin gaafadhe, dalagarraa. Si galee dhufee kaa waan ati jettu laaleetiin ammaa isa gaafadha. Yoo Yaabatu ati miknaata biraatiin mana kee ati keessaa jira malee. Ati qabbanoota taanaan ani isa fideetiin dhufee walitti isin araarsa. Miknaata biraati tunuu. Manis isa jabeeffattee dhufuun tunuu miknaata biraati. Ani akka maaliif hin jabeeffadha? Maal akkanaa ta'uuf hin jabeeffadha? Maal akkana, maalittiin nama maan tanaa beeka? Maalittiin nama maan tanaa beeka? Attuu waan biraatiif isa mana jabeeffattee mana taa'u Aboo jirta. mitiyyoo, akkana hin ta'ini, qabbanaa ileello akkatti oofutee akkatti hin sinsinnaahiniiti, namni dubbii namaa kan namarraa fudhatu bareedaadha, ati dubbii namaa namarraa fudhattu. An dubbii namaa fudhadhee mataa kana dhukkubsitee, warri dubbii irraa cufti maraattuun na fixee, anaa fayyaa qabdu na maraachanii, akka maraattutti na halkan guyyaa fi naasaa deemu jiru. Urmii tanaan giseen if jibbee akka fi naasee maaltu jira? Tun jiruudha. Ala atiitu jaarsa kee mana keessatti tasgabbeeffatuu dhabee kaa sanis namaas ammaas sumaatu itti loltee namaas firraa muru jirta malee, namni yoo ati tasgabbooytee, namni waa gu'aa nama gaafatu suuta nama gaafatee, hogguu waa namarraa fudhatu qalbii takkaan namarraa fudhate, yoo akkas ta'uu baatte namni Baran. eessaanii sitti maraattu si godha. Baran nooma tokko kanuma kara isaa lolu malee, dhalaan haa ta'u, dhiira haa ta'u, abbuma fedhe haa ta'u. Nama tokko nama karaa kana atis karaa kanarraa deebi'i. Innis karaa kanarraa haa deebi'u, namni tokko hin argine ilma namaa kana. Dhageeffadhu. Amma Ati dhalaadhaa bara. An dhalaadhaa bara, amma isaaf lolutti hin jiru, an siifi yaadee sii lolu jira malee bara mana isaafi miti. Amma Ati ilmoo irraa qabda, fakkeenyaaf silaa ilmoo irraa qabaachuu baate namni si gaafatu hin jiru bara. Anuu isa gaafadha. Anuu akkana karaa akkana na bira dabre akkana garagalee deebi'ee ilaalu. Ilmoo irraa, amma ilmoo sirraa qaba kaa akka jechuun hin Ilmoon taatu. xiqqittiin maantu nu aati dhalaa akka rabbiin guddisetti hin guddisa. Tamaam, santu duraa guyyaa akkanatti inaaf ilmoon abbaan akkana gurra qabee darbee fi biraa deema laa. Haraami, akkana hin jiin gaa, ilmoo darbuunis waan sirraa Laa eegamuusi miti. Inni nu ilmoo maarra jedhame tun nan marartu tanaan isii mataa qaqqabu yoo jee aduu baatee itti deema. Aduu baatetti Laa. dhiiftu taa'e. Dhageeffadhu. Dhiiggoon. Dhimmati yoo naan bare, obboleettii maal taate tokko tokko naan hin jenne, ara dhuftee viidiyoo amma dura akku jirtaame, ara dhuftee fannis mana kiyya jira, mana kiyya jira, waan biraatiin mana galfatte isuma. Anaa waan biraatiin galfatu. Isuma waan biraatiin mana galfatte. An barta amma duraas niin argaa, garuu dalagarraa hin gadi hin baane malee viidiyoo gosa hunda niin argaa, niin dhufa giseen jechu dalagarraa boonatti hin dhiisan. Saniifuu ammaan tana gaa ayyama guyya meeqa wal jala guyya meeqa ayyama fudhadheetiin ba'u jira. Sii galee? Saniifi ani malee waan biraatii maaliifin mana keessa kaa jedhamee naafii waan hin baantu. Laalan atis garee isaaniiti dhageessaami hin dhufinii kaleen siin jee mana kana. Annumaan dhufa kaa malee hanga isin walii galtanitti an waliinis hin fadha malee akka isin gargar baatan hin fadha. Kaleedhaan hin dhufinii siin jee mana kana. Waliinis Deebite ammaas. waliinis hin fadha Ammaas malee leelloon mana kiyya jecha naan jee leelloon mana kiyya naan lolee mana siin naan lolee maal naa godhe jechuu deemta. Tamaam? Waan takka hin jiru. Laa isa guyyaa isa mana keetii baastee na fiddeen ati nama dhugaatti si beeka. Isa mana keetii dhiifattee dhuftee dubbii takka na afaan hin baasin dubbii takka nan gaafatin. Maaliif sin gaafanne? Dalagaa natti hin qabdu. Isuma kan mana kee jiru san dhaqii gaafadhu. Hin lolin, hin lolin, hin qabbanaa'i. Namni akkana lolee akkana sinsinnaa'uuntu waan takka faayidaa si hin qabdu. Tan maraattuu si goote akka lolee akkatti ati loltee akkanatti gartee nama hunda itti kaatu kanaa maraattu si godhe. An duraan maraattu na baasanii maraadhee bikka ga'u naa jira. Maraattee bakka hin ga'iin maaliif bakka geessaa? Ilmootii irraa qaba jarra haata na godhuu fedhaa bara. Harkaa sitti hin goone ammallee ilmoo tiyyaa irraa qabaa isii haadha mana kiyyaati haadha ilmoo tiyyaati jechuu jira. Ilmoo irraa qaba malee silaa ilmoo silaa ammaa silaa dhalaa biraa taate gabbaasee inta biraa fide jechuu jiranii. Banneen fuudha naan jee bar fuudheetuma mee mi'a fuudheetuma dhalaa sanaan agarsiisu ba. Mee fuudheetuma intaluma dhalaa takka mi'a fuudhee an agarsiisu. Akkan hin jee. Niin fuudha naan Ilma jee dhiiraati mi'a ni fuudha. fuudheetuma an agarsiisu. Ni fuudha sossobanii dhiira harka deemsan malee akka keetii kanatti mi'a haa fuudheen agarsiisu jennaan numa fuudha. Numa fuudhaan inni fi bunaan argine. Niin fuudha fuudhuufin deema minaan min muudina irra qabataa. Muudii sirratti hin qabanne obboleettitii ammallee ati hin lolini akkana godhatin yoo ammallee ka argu taate. Isin mee badumsa takka badumsa takka kan gartanii qabdanii tiyya malee. Sii loltu malee maal ture isaa loluun garree bara. Isaa loluun garree. Ees maa loltu malee. Yaa boo isin cufti laa gita isaati. Gita isaati isin hundi. Atileen duraan isin beeku waan ta'eef itti dabalamtee dhufte. Tamaa. Ayya. Carraa maal baantaa gurbaa isaa hojii deemsan garteemi. Isaa fi dachaas maal maal warra dhufee mana kanaan natu. Ati tadhalaa si jaamteemi. Ansitu Laalan. Ansitu muuf An jara dhiiraa xiqqoo niin qaanfadhe. Obboleettii wajjin daladheen qaba xiqqoo niin qaanfadhe. Garuu dhalaan faallaan mana kamsa jecha takka waa'ee isaan akka taanaan sun anumaa fi siidha. Yaa boo akkana godhatini taa'i. Siif irra jiruudha taa'i. Akka loltee finiintee akka loluuntu waan takka faayidaa akkasii hin qabne beekta. Dhaluma dhiira jaarsa namaa mana galfattee ati waan biraa si keessa jiru. Akkami jaarsa namaa mana galfattee dhuftee waan gaafatte. Ambar mana kiyya jiraatee wayii wajjin jira siin jee. Xiqqishan qaamni takkaan malee na gaafatta. Na bira jiraa mana kiyya jiraa siin jee malee niin galfadhe siin hin jenne. Fiduufin deemaa mire. Maaf fiddeen dhufin? Kalee niin fidaa naan jette. Sila ati dubbii nagayaa dubbattee gartee tasgabbooytee dhugaadha naa wajjii walii galtee waan an siin jedhu narraa fudhatte fitee irraan ta'a. Saniin mana deebisee dhufte. Ammallee lolu jirta ammallee yoon tasgabbaa'in akkam jeetiin kootu biraa si geessa jira. Ansa yoon tasgabbaa'u baadde isa jiraa isa qaqqabeen tumuu bara. Yoo inni haadha mana kiyyaa naan jabbaa mana kiyyaa. Achi taa'ee manguddoo faraqaa takka dhiira faraqaa takka dhala boroo eenyu natti arguu ta'a. Dhiira ergee fixe dhalaa eegale boroo eenyu natti arguu ta'a. Dhaluma sitti erga. Boruus. Egaa. Haa boo. Alla dhaggeeffadhu kaleen hin dhufin siin jeemi kabajaan kee mana kiyyaa deemu dubbii biraan afaan hin baasin. Laa dubbii biraatu afaan hin baasu qabbanaa akkatti lolini adabadhu. Dubbii biraan afaan hin baasin ka'ee mana kiyyaa bee. Yaa boo akkatti lolini qabbanaa ammallee sumaan kadhadha akka nama tokko sumaan kadhadha ammallee. Obboleettii tiyya. Laa namni dhimma tiyya beeku waan hojii haasa'u. Warri dhimma isaa beektan isumaa hojii dhagaa haasawa. Isumaa hojii haasawa. Akkuma inni jiru dhagaa hojii haasawa. Addattanii waan takka nan gaafatina. Ka'ee mana kiyyaa bee deemu. Obboleettii tiyyaati amma narraa deemillee jechaa ooltu an nama sirraa fagaatuutii miti. Sirraa isin fagaadhu deebii immoo an nama si fayyadu tokko ati maganaa nama gartee karaa dahumsaa deemuu deemu yoon si fayyadallee hin beektu sillee fayyaduu ni danda'a garuu hangaan walitti isin fayyisu si biraa illee hin fagaadhu. Ati na ari'aa ooltus. Laal bara namaan ta waa'ee tiyyataniin dhimma ganaatti dhufu sin dakalu. Sumaan fayyada. Laa na fayyadu Allaahn Rabbii beeka. Ilmi namaa nama fayyada je'ee hin abdadhu Rabbii guddaa taate malee. Ilmi namaa waan abdatan hin qabu. Ilma namaa dhugaadha waan abdatu hin qabu. Dhageeffadhu. Immoo ka ana Laa. hanqa sii fi isa walitti si fayyisuuf ati na ari'aa deem mana kiyyaachaa ooltus numaan dhufa hanga dubbiin isin jidduu dhumtu karaan deemu hin qabu. Siin fayyadaaf maali gudmo na fayyadde sani hujiidhaan na garsiifta malee tan amma dhuftee jecha gocha kan amma keessa jiru kana keessatti natti haasoytuu miti. An jaalattee jibbite yoo isa fiddee dhufuu baatte lammata natti hin deebinii kaleen siin je'e. Arraas mee obsi. Waan dhufteef irrumaa hin bara jeeti. Ati arra miknaata biraatiif dhufte. Kanaaf Laa. biraatti hin dhufne waanuma gartee. Ammaas waan biraa takka waan siin je'u hin qabu. Obboleettii tiyya kabajaadhaan ka'ii narraa deemi. An akka feeten na ariitus numaan dhufaa garuu sirraa hin deema rakkoo hin qabu ani.